qabeenya nuti qabnu kaniin akkaawuntii kiyyarraa qabu akkamittiin zakaa irraa baasa akka sharafa maallaqa keenyaatti bara kana zakaan meeqarraa nurratti gaha zakaan bara kana maallaqa Itoophiyaadha qarshii 100 fi 166 fi 600 irraa eegala. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa'ee zakaa maallaqa irraa hin dubbachuu barbaada. Har'a guyyaa har'aan tana jirru kana birrii Itoophiyaa maallaqa Itoophiyaa irraa zakaan meeqatu gaha? Akkuma beekamu Ramadaana dabree fi khasanduraatis hunda keessattuu zakaa wal dadhaba. Ramadaana baranaa keessaas haalli zakaa maallaqa Itoophiyaa irraa qiyaasa nabiyyiin keenya nuu kaayan irratti hoggaa laalle adda jechuudha. Nabiyyiin keenya salawaatu rabbi wa salaamu alayhi zamana isaanii keessatti maallaqa gosa lamaatu ture. Tokko maallaqa diinaara jedhamu maallaqa warqiidhaati. Tokko dirhama jedhamu maallaqa silver yookaan meetaati. Meetni kana biyya teenya keessatti birrii jechuudhaan beekama yookaan qarshii jedhamuunis ni jira. Namni keenya jechuudha. Afaan Oromootiin meeta jedhama. Maallaqa meetaa kanarraa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam baasaa turan. Maallaqni yeroo sanii maallaqa 200tu zakaan irraa ba'a.